Furtuu Multimedia Production. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. Qur'aanni Rabbii yeroo maraa haarawaa, das namatti jedha, baay'ee mi'aawaa, baay'ee namatti tolaa, shittoo caalaa urgaawaa. Yaa faaya faaya jiru halaawaa, namni martuu si argatu hawwaa, namni martuu si argatu hawwaa, wallaahi billaah. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. Yaa Qur'aana Rabbii, yaa ifaa addunyaa tana, osoo siin bullee waa namaa gadi taana. Siin tollee siin bareennaa, yaa Qur'aana, borus jannata Rabbii siin badhaafamna. Jannata keessatti situ nuuf taha liiftii jannataa. Fooqii jannataa keessa nuun balaliita, adadumaa nu si qaraanuun jannata keessa bakka nu feene nu geessita. Adadumaa nu si qaraanuun nu geessita fi jannatil a'laa. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. يا قرآن، أنت شفاعتنا إذا جئنا عند لقاء ربنا، وزين بالقرآن أمورنا واشرح بالقرآن صدورنا. سألناك يا ربي علمنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Ilmaan teenya nu barsiisi يا الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. شفاء الجسم والقلب، أنزلك الله بلغة العربي، أنزلك الله على النبي، زينك الله ربي، اسمه محمد حبيبي، عام العجم والعربي، في الشرق والمغرب، فداك أمي وأبي. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. Si baradhee si barsiisa Qur'aanii, yaa Qur'aana, seera addunyaan ittiin bultu si taasisa Qur'aanii, yaa Qur'aana, insha Allah yoo Rabbiin jedhe. Qur'aanii, yaa Qur'aana, kaayyoon kiyya galma gahaa yoo Rabbiin fedhe. Qur'aanii, yaa Qur'aana, ergama Rabbii dubbatee hadiisatti. Qur'aanii, yaa Qur'aana, namni Qur'aana barate hojjate itti. Qur'aanii, yaa Qur'aana, Rabbiin haadhaaf abbaa isaa taajaa uffisaa akiratti. Qur'aanii, yaa Qur'aana, ifnanni taaja sanii aduu caalaa ifti. Qur'aanii, yaa Qur'aana, akiratti na uffisii faaya jannataa sana. Qur'aanii, yaa Qur'aana, Qur'aanni dubbate waa'ee saayinsii fi teknoolojii, waa'ee haala qilleensaa kan baddaa fi gammoojjii, waa'ee argama lubbuu, qorannaa baayolojii, ammaas qorannaa hawaa keessaatii fi waa'ee urjii, waa'ee xiinxallaa sammuu, beekumsa saayikoolojii. Dameen barnoota kamiitu isa keessatti argama? Wanni isa keessa jiru marri warraajii. Qur'aanaaf saayinsii baradhuuti dorgomii addunyaa wajjii, hin taa'inii ufirraa saaqii dukkana wallaalaa. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله أنزل على محمد بن عبد الله. Yaa dubbii waa hundaa caalu, wanni tokkollee siin hin madaalu. Seera bulmaataa, seera namni ittiin bulu, seera Rabbiin tumee gad buuse, eenyullee isan shaaru. Yeroo mara haarawaa, hin jiru wanni isa jijjiiru. Namni isa qabate duniyaa fi akiraa hin kasaaru. Rabbiin Qur'aanaan gubbaa fi keessa kenna haa xaharu. Isa qabanne isaan bullaa, Rabbiin ibiddarraa nu haa baraaru. Qur'aanni isa qabanne, isa baranne, isaan bullaa, milkii har'aa fi boruu. Yookaan ragaa nu bahaa, yookaan ragaa nu rabbahaa, milkiin isa malee hin jiru. Yaa Rabbii, nu milkeessi, yaa Allah. القرآن كلام الله منزل من عند الله، أنزل على محمد بن عبد الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله، أنزل على محمد بن عبد الله. القرآن كلام الله منزل من عند الله، أنزل على محمد بن عبد الله، أنزل على محمد بن عبد الله.